maqaan kan koo abbu tasfaayee tan jedhama. Aanaa xiyyoo keessatti abbaa taayitaa misooma jallisii keessatti raawwataa misooma midhaaniiti. Amma kan argamnu Arsii godina Arsii aanaa xiyyoo ganda qotee bulaa Kataar keessatti argamna. Iddoon kun iddoo Bobaa jedhama. Iddoon kun akkuma beekamu baay'inaan kan oomishamu moseedha. Mosee kanarratti immoo bifa kamiin yuuriyaan itti godhama yookaan immoo akkaataa yuuriyaan itti naqamu asirratti qonnaan bultoonni yoo hojjetan yookaan hojiidhaan yoo agarsiisan kan laallu ta'a. Asham asham akkam jirtu naguma gaari jirtu naguma ami gaari akkam nagaa gaaruma jirtu nagaa akkam. Haala beellama keennaan hadha ol arginee jirra. Maqaa keetii fi maal hojjetaa akka jirtanii meenaa ibsita. Maqaan koo dargaggoo Kadiir Huseen qonnaan bulaa itti fayyadama lafa jallisiitti. Aanaan koo aanaa xiyyoo jedhamti. Naannoon hojiin itti hojjetamu kun naannoo Bobaati. Guyyaarraa 15 hojjetaa jira. 15 kana addi mosee kana shoggoraa jira. Yeroo shoggorru Nuuriyaatti godhaati shoggoraa jira. Kadiir amma yuuriyaadhaan shoggoraa jirtanii yookaan immoo yuuriyaa itti gootanii shoggoraa jirtu. Kana kan gootanii dhaabbatee ji'a meeqatti yookaan guyyaa meeqatti gootan? Yeroo duraatii fi bulii dhaabbateetti bulii 30 yuuriyaatti goonee jirra. Yeroo itti goonu isa shoggorreetti uffifamuu qabaata. Amma erga shoggorameen booda bishaan hin dhugaa. Erga bishaan dhugeetiin booda bulii 45 deebi'eetti yuuriyaatti goonee odoo yuuriyaan baalarra hin ta'in biyyoo kanarra ta'eetti uffachuu qabaata. Erga uffatee yaa'u shoggoruudha. Erga shoggorree kaane qorsa itti afuufnee kaaneetti bishaan obaafna. Kadiir yaa'u yeroo lama akka gootan yookaan kun immoo yeroo lammaffaa ta'uu isaa yuuriyaa natti himteerta itti godhuun jechuudha. Mee hektaaraaf hammam fayyadamtu? Marsaa duraatiif kuntaala tokkotti fayyadamee jira. Amma qopheesseera kuntaala tokko jechuudha marsaa lammataatiif kuntaala tokko qopheesseera. Hektaaraaf kuntaala lamatti fayyadama yuuriyaa. Yaa'u akkuma waliigalaatitti kuntaala lama fayyadama naan jette yuuriyaa. Kanaaf marsaa tokkoffarratti kuntaala tokko fayyadamteerta. Guyyaa dhaabbatee guyyaa 45 booda immoo kuntaala tokko fayyadamta. Amma fayyadamaa jirta jechuudha. Kanaaf akkaataa itti fayyadamtu mee ilaalla jechuudha. Na argisiifta. Amma gaashaabuu akkuma argitanitti yaa'u yuuriyaa itti fayyadamaa jira. Yuuriyaan kun baala tuquun qabaatu. Baalarraa xiqqaatee fagaachuu qabaata. Ergasii itti uffifama jechuudha. Amma yuuriyaan itti godhamee jira. Amma 15 karoora mootummaan nu barsiiseen 15 hojjetaa jirra. Yuuriyaan itti godhamee jira. Maaliif yuuriyaan kun barbaachisaadha. Jirma isaanii furdisa. Baala isaallee ni bareechisa. Hojjetaa irra. Kanaaf barbaachisummaa yuuriyaallee sirriitti ibsiteerta. Baalaaf jirmallee furdisa. Oomishallee sirriitti akka kennu godha. Kanaaf kanaan boodatti maal goota? Maal inni amma kanaan booda hujumaanni hojjetamu maali kanaan boodatti? Hujumaanni kanaan booda barbaachisu ergaa kun xumuramee jedhee shoggoru kun xumuramee jedhee qorsanii afuufna. Qorcha yeroo afuufnu kana kan barbaachisu qorsaa maankoozeemii kanneen itti fayyadamneeti. Ergatti afuufneen booda
bishaani erga shoggorameet injede buli saditti bishaan obas Kanayuria hamayomiti gotani jechon amma marsala mafara kaniti godajirtan guya furtamishani boda jechoda hamayomiti kaniti gotan amma yuriyan kuni kaniti godam haga marsala ma qofo bichala anga marsala ma wante amma boda tigodum barbachisu mali fi kun amma jirma isati fi bara isalle baye barechis ababalle sirti to yero baye tursisu danda amma mali fi dinichan kun olitti dema amman boda shoggoramulle tingodamulle mali fi baballate dema amman boda bishani fi qorsa qofa itti bifud mali fi qorsi mali barbaachisa ramon ilbison adda kan irantenne tuwata ichu do qorsi kun katti fayyadam kana kanan itti fayyadam na ichu yuriyat gotanirtu kanan bodatti shoggoralle godamera uwifamera yuriyan kun amma fitanirtu kanaf amman bodatti mali hujino jetam amman bodatti hujino jetamu qorsetti afufna qorsetti ergetu afufne boda bishan obasna bishan obaftan je eh okay ashi bokadir galatoni akawli galatitti hadda yaw hala yuriyati godani baddinnani hujina garsisudan lalle jirra kanafi yaw fayda isati simbetu akata itti hojjetanis bae kan mutanno dabarsuda ofegannadani kan shoggoromusi kanaf faydan yuriya kuma bokadir ipsetti yaw jirma fi bala lengudisa akka bishan sirritti biyen fudatin goda akka wali galatitti ta'o kesat wonto tabarbati sata anu kan mo ta'o ma isa wonta mirkane santoko yurian nitrogeni kanjedamu sorata of kesa qaba kunisi bala fi jirmalle nguddisa akka wali galatitti ababonis sirritti akka ababetinin bifa magari sagari akka qabuin goda kanafu mishafu mishtumalle sirritti guddisa kanafu halli hadda itti olle kuni mutanno gari kanda bersuda kanaf bae gari da jabadda halu makanan qote bultonni kunis isan ramasa kanarra mutanno gari argattanirtu mutanno kanammo akuma walladda jirtanitti wali dabarsuda kanaf barum si adda yokanimo hojjetani agarsisu hadda asumarratti dabna kuma sinis jabadda sininje nagatinista jabadda jabadda ashi jabadda ashi gashi ايش نغات نغات شابو بكره ايش ايش